Assalamualaikum kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu bagaratti intala Kurulus Orhaan beeysa lammaffatti nagayaan dhuftan isin jenna. Kabajamtoota keenya akkuma beekamu Kurulus Orhaan kutaa haarawaaf beeysni lammaffaa kan ajaa'ibaa gallakkifamee jira. Gama tokkoon cidha Faaximaa Hatunii fi Evranos osoo jiru dhumarratti rakkinni ajaa'ibaa itti dhufeeti jira. Gama biraatiin ammoo Vaalaariyaan daa'ima ishee waliin tullu ol ka'aa masaraa irratti isiin achirraa akka nama gakkufuuf deemutti mul'ata sodaachisaa ta'e mul'atteerti. Mul'anni kun daawwattoota irratti yaaddoo ajaa'ibaa dhiiseeti jira. Vaalaariyaan akka achi keessatti dubbattetti mucaa koo abbaa isiitiif nan fida yookaan nan kenna jetteeti jirti. Sababa kanaan mul'anni kun Faaximaa qofa kan rifachiise osoo hin taane Filaaviyus yookaan Evranos illee akka ajaa'ibatti kan rifachiise yookaan kan baareessee ta'eeti mul'ata. Sababni isaatis osoo isaan cidha ajaa'ibaa irra jiranii yookaan osoo isaan sargii Evranosii fi Faaximaa irra jiranii sababa kanaan tulluu irratti ol baatee achirraa muciyyooti yookaan intalatiyyaa abbaa isiitiif nan kenneettee dhuftee achirraa dubbatteeti jirti. Sababa kanaa jecha hedduu rifatan namni hundinuu jechuudha. Caalatti ammoo Faaximaa fi Evranos akka ajaa'ibatti rifatan. Amma gaafiin jiru erga Vaalaariyaan dhugaa yookaan dubbii duraanii kana deebiftee dubbatte booda deebiin Faaximaa Hatun maal ta'a? Dhugaadhumatti kana hunda ni fudhatti yookaan dubbii amma dubbatame kana fudhattee Filaaviyusitti ni heerumti? Gaafiin inni lammaffaadha ammoo kun hundi osoo ta'ee jiru gaa'illi kun ni ta'a moo hin ta'u? Viidiyoo har'aa kana keessatti waa'ee kanneen ni dubbanna yookaan ni xiinxalla. Kanaaf haga dhuma qophii keenyatti nu faana turaa isiniin jenna. Kabajamtoota hordoftoota keenya kun carraa dhumaa yookaan du'uu Vaalaariyaa ta'uu danda'a. Vaalaariyaan iddoo kanatti du'uu dandeessi. Sababni isaatis beeysa keessatti akka mul'atutti Vaalaariyaan tulluu gubbarraa yookaan masaraa gara gubbarraa isii dhaabbattee achirraa dubbii kana dubbattu ni mul'ata. Jechuun isiin sababa kanaan du'uu dandeessi jechuudha. Maaliif jennaan sababni biraa kan jiru osoo jaalatamtootaa fi akkasuma namoonni baay'een mooraa keessa jiranii isiin silaa mooraa keessa dhaabbattee dubbachuu ni dandeessi turte. Sababa kanaaf jecha isiin garuu masaraa ol aanaa irraa yookaan tulluu gara gubbaarraa achirraa maaliif dhaabbattee dubbatti? Sababa kanaan carraan du'uu isii guddaadha jenneeti yaadna. Akka yaada keenyatti sababni isiin kana gochuu dandeesseef sababa deefneen isii as faraarraatee yookaan isii sodaachiftee fi akkasuma karaa biraatiin abdii kutannaa irraa kan ka'e kana gochuu dandeessi jenneeti yaadna yookaan gara gubbatti ol baatee achirraa dubbatte jenneeti yaadna. Kanumaan wal qabatee tulluu irra dhaabbachuun isii kun kana qofa iccitii kana qofa ifa hin godhu. Sirrumayyuu kun ergaa nagaa isii dhaamuuti yookaan isheen du'uu isiiti jenneeti yaadna. Tarii carraan isiin kana gochuu isee kun sababa tulluu gubbatti ol baateef erga dhugaa kana ifa goote yookaan dhugaa jiru himtee booda sababa dhukkubaa fi dadhabina irraa kan ka'e madaallii dhabuudhaan kuftee qarqara irraa yookaan tulluu irraa kuftee du'uu dandeessi jenneeti yaadna. Erga tulluu san gubbarraa gakkuftee booda hafuura isii isa dhumaa keessatti yookaan yeroo du'uudhaaf deemtu keessatti Andiriyoos abbaa irree yookaan kan ishee miidhee ishee sodaachisee fi akkasuma deefnee lamaan isaaniiyyuu iccitii isaanii waan ifa gootu fakkaata. Yeroo hafuura ishee kan dhumaa keessa jirtuu dhugaa jiru akka Andiriyees ishee miidhee abbaa irrummaadhaan akka inni waan hin taane hojjechiise hunda waan himtu fakkaatti nama hundi duratti jechuudha. Akkasuma mucaan illeen ta'e Evranos miti jettee waan dubbattu fakkaata. Akkasumas soba sodaa Andiriyeesii fi deefneetiif jecha dirqamaaf jettee akka isiin soba sobdee yookaan akka sobaan dubbattee yeroo hafuura ishee dhumaa keessatti ni dubbatti. Sababni nuti kana jennuufis kabajamtoota hordoftoota keenya akkuma kanaan dura isinitti himnee turre mucaa yookaan daa'ima kana Evranos quba hin qabu. Ammoo daa'imni kanii fi Andiriyees akka ta'e kanaan dura isinitti himnee turre. Garuu ammoo yoo dhugaan kun ifa ta'uu baate yookaan dhugaan kun mul'achuu baate daa'imni sun akkuma ta'e Evranos taatee yoo jiraattellee daa'ima san Faaximaa fi Evranos jidduutti gaa'ila isaanii keessatti rakkoo tokkollee hin uumu jenneeti yaadna. Sababni isaas Vaalaariyaan yoo dhukkubsattees yoo utaaltees du'uun ishee waan hin oolleef jechuudha. Yeroo sanatti waan fedhellee ta'uu Faaximaa Hatun intala hiyyeettii yookaan intala yatiima tanaa kophaa isii hin dhiiftu jechuudha. Isheenis daa'ima tana jaallattee akka haadhatti ishee hammattee jaalala haadhaa isheef ni kenniti jenneeti yaadna. Kanaafuu isin waa'ee kanaa maal jettu? Koomentii irratti nu barreessuu hin dagatina. Akkasumas viidiyoo keenya kana laayik godhuudhaan akkasuma chaanaala keenya sabskiraayib godhuudhaan akka nu hordoftan asumaan isin afeerra. Xiinxalli keenya akkam fakkaata? Koomentii irratti nu barreessaa. Galatooma nagaan nuuf tura.